Biqiltoota Daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Firiidem Miidiyaa Damee Kaayroo irraa oduu isin Nageessifnaa Jalqaba irratti hangafoota oduu oduu.Gochii ajajaa mana murtii malee namaa ajjeesu sarbamuu mirga namoomaatiif hangafa kan ta'edhaa jedhu ogeeyyiin seera. Tokkummaan hawaasa Oromoo biyyaa Kanaadaa ajjechaa naannawaa toleetti raawwatamee qaama walabaan akka qoratamu gaafate. hojjettoonni mootummaa hundii gocha malaammaltummaa fi malaammaltummaa ittisuuf qabeenya isaanii galmeessuuf yeroon xumuraa kan ture torban kana xabajjii kudha shanii ture. hidhattoonni suudaan kibbaa weerarri naannoo uummattoota kibba lixaa itiyoophiyaatti raawwatame hin jiru jedhame. hooggantoonni biyyoota garee torbaa waggoota shan keessatti maallaqa dhuunfaa fi mootummaa doolaaraa biiliyoona dhibba ja'a walitti qabuun bu'uuraalee misooma biyyoota guddataa jiran keessatti maallaqaan gargaaruu fi piroojektii doolaaraa tiriliyoonaa hedduutti tilmaamamu ijaaruuf waadaa galanii jiraachuun gabaafame. oduu isin aggeessisuun kan isin wajjin turtu ani giiftii shara ammaa amma oduu bal'inaan. Odu keenya jalqabaatiin gochii ajajaa mana murtii murti malena ma sarbamuu mirga namoomaatiif hangafa kan fangga fakante raja doge yin sera. <Sess> Aka sera ito gati ste lapsi wani di la mirgi lubbuun jiraachuu mirga bu jedhu hayyuun Ayun sera fi university fin kaadhimamaa phd abdii gurmesa. guutuu gabaasa kana jibril muhammad waan qopheeffate qaba Itoophiyaan labsii mirga namummaa addunyaa mallatteessuudhaan heera biyya isii keessatti akka ammatamu taasiftee jirti. Atau umale namun nyokan syakam shakam erga tuan no jala famani bodam. So mana murti de famum murteni tingken namindura. Kamulena genya motum dura ka mole na ge nya mo tum tin famani kami yu serang Aka sera piati kamu namato kura kamu guta da jedam. Jel iya ka kunis adem sa mirgi mirga lubbuun jiraachuu irraa yoo mulqamee yookaan immoo adabbiin du'aa yoo itti murtaa'e qofa kan dubbatan hayyuun seeraa kun haalli namni mirga lubbuun jiraachuu itti dhabuu danda'u baay'ee gadi aanaa ta'uu kan heeran obbo abdiin. Sera ada bayak kake ya tadi bashani fiso domi sagale rati nama aje ca suka sara wacudan irati mirka na akamurtin dua muramudan dawa kafake tika kasun kana stay ada bici hojirakan olu yo peres dan tim biyati malate sang tau kani yo sinegaru mirgi jiracu him kamu Tariti gara umri gututi jijiramu malas jedan. Kunis heramu tumma keessatti keeyyata kudha shan keessatti kan heerame yoo ta'u heera naannolee irrattis isumaatu irra deebidhaan ibsame jedhan. Namni tokko yakka raawwate cimaa yoo ta'e keewwataa adabbii yakka ittiin himatamee du'aan kan adabsiisu yoo hin taane Mana murti osoo soin yang aje cara watami kamu aje caja zaman murti tim malay rawatami jenami furata majidan. Hatta umale bati ebla kesa kudi nashawa kaba ana warajar suti namun nishak kaman jala olfaman kudha sadetan. Mana hidhaatii bafamani hala suka nesa dan aje famu iro sanjirato tafi. Kondal tu ni ani cai mani jero. Erga je bodas awal jafre fadur himaturani. Ethiopia kesetti mergi lubbon jirachu sadar rafi fi sera nanu le serarati amma tamun le garu rawin sera ratti abdinim. Herri fi tiga afta mumma esu rakko jadan. Waita aja jamana murti male namota ratti aje charra abba na polisi ngkoracu dan sera ti desun dir akature Garu ambo polisi radet debidan aja Jaman mana murti kabaju di duf aje cara wacu dan himatamu. Obu nama aje mirga lubbuun jiraachuu namummaan uumamaan uma kan sarbuu kanser dubbataa jiru dubat lubbuun jiraachuu namni tokko nama namaa kau dalam nama tau saat ikovan kan heeraa seera yookaan motum namaaf hin fikir nama neda namummaa mergoni nama makuneni serakad dunia fi biotati karalapsi dafi seerotaan beekamtii argatanii jiru. Itoophiyaan mirgoota namummaa kana kabajuuf waliigalteewwan kanneen mallattan keessaa tokkodha. Fakkeenyaaf waliigalteewwan mirgoota siivilii fi siyaasaa sadarkaa idil addunyaatti yookaan intarnaashinaal koovenaanti on siivilii endaa poolitikaal raayit keessatti Kiya tajaa namni kamiyyuu mirga lubbuun jiraachuu akka qabu meram. itoophiyaanis waliigalteewwan sadarkaa addunyaatti ardii fi ardi fina nule rajiran. Wa amma la te sitef mirgota na mumma gotu kabajufi kabachi suf dirkama kakabduhimu oge sisera bu abdini. Serichi akas haje dumale aje chan lumati kumala mafdi demila marati godina shawabaha ganda ana fanta lefi bose Abbaa gadaa kaarrayyuu Kadir Hawaas dabalatee miseensota gadaa Michillee kudhan afur irratti poolisoota humna addaa oromiyaatin raawwatame kana agarsiisudha jedhanii jiru. Taateewwan kanneen irratti hanga yoona mootummaan homaa jechuu baatullee mirga namummaa Itoophiyaa ragaa arganneen mirkaneesseera jechuudhaan ajjeechan humnoonni mootummaatin raawwatamuu kaasuudhaan akka qoratamee itti gaafatamummaan mirkanaa mirkanaa'uuf gaafatee jira. Tokkummaan hawaasa Oromoo biyya Kanaadaa ajjeechaa naannawaa gimbii toleetti raawwatame qaama walabaan akka qoratamu gaafate mootummaan Itiyoophiyaa amma dura ofumaa ajjeechaa raawwatee qaama biraatti qabataa akka ture hawaasichi himeeti jira guutuu gabaasa kanaas Zuuzuu Imaam waan qopheeffatti qabdi. Mootummaan hawaasa Oromoo biyya Kanaadaa ibsa baaseen ajjeechaan naannawaa gimbii ganda toleetti raawwatame cimsee balaaleffatee jira.

jedha. Tokkummaan hawaasa Oromoo biyya kanaada haqni naannoo sana jiru akka hin baaneef miidiyaaleen naannoo sana akka hin nageenya dhorgee jira jedhe. Kanaan faallaa mootummaan odeeffannoo dogongoraa karaa miidiyaa isaa tamsaasaa jiraachuu fi miidiyaalee adduniyaa muraasas odeeffannoo kana itti kennee yaada dogongoraa tamsaasaa jiraachuu ibsichi eereera. Kunis ajjeechaawwan jumlaa kutaalee biyyattii garaagaraatti humnoottan mootummaan raawwatamaa xiyyeeffannoo hawaasa adduniyaa jalaa dhossuuf ta'e jedhamee kan raawwatamu ta'uu tokkummaan hawaasa Oromoo biyya kanaadaa ni mul'isa. Mootummaa Itoophiyaa ta'e jedhee lammiilee nagaa ofumaa fixee qaama biraatti qabachuun waan barame kan jedhu ibsichi ajjeechaan tolees sana irraa adda hin ta'u jedhe. Gochaan mootummaa Itoophiyaa waan beekamuuf waraanni bilisummaa Oromoo koongirasiin federaala Oromoo amintaas inistishiraalii fi koomishinii mirga namoomaa dhaabbata biyyoottan gamtoomanii qorannoo walabaa akka taasifamu kan gaafate akka ta'e ibsa jira. Haa ta'uutii garuu mootummaan Itoophiyaa waamicha kanaaf anga ammaa deebii hin kennine jedha ibsi. Tokkummaan hawaasa Oromoo biyya kanaadaa dhiittaa mirga namoomaa kanneen akka murtii malee namoottan nagaa ajjeesuu bakka buutee dhabamsiisuu hiraarsuu gudeeduu jumlaa hidhuu qe'ee irraa buqqisuu qee uummataa gubuu fi qabeenya uummataa saamuu humnoottan mootummaa fi waraana isaa tumsii sanii raawwatamu akkaan akka yaadde beessiseera beeksiseera naannawaa gimbii toleetti raawwatame qaamni walabaa akka qoratuu qabus. hawaasichi gaafatee jira. hojjettoonni mootummaa hundii gocha malaammaltummaa fi malaammaltummaa ittisuuf qabeenya isaanii galmeessuuf yeroon xumuraa kan ture torban kanaan waxabajjii 15 2014 ture haa ta'u malee hojjettoota mootummaa miiliyoona 2.3 ol ta'an keessaa qabeenya isaanii kan beeksisan 72 qofaadha jechuun barruun miliqqee bahee tokko dubbateetti jira. Gutu gabasa kana rabbi ragal tuwa no den fatekaba. Hojjettoonni mootummaa hundi gocha malaammaltummaafi malaammaltummaa ittisuuf qabeenya isaanii galmeessuuf yeroon xumuraa kan ture torbaan kana waxabajjii kudha shan ture. Hojjettoota mootummaa miiliyoona lama tuqaa sadi ol ta'an keessaa qabeenya isaanii kan beeksisan qofaadha jechuun barruun miliqee bahe tokko dubbata. Hojjettoota mootummaa miiliyoona ol galmaa'u jedhamee kan eegame keessa guyyaa sanatti kan galmaa'e kuma torbaa qofa ta'uu ibsamee jira. Bara kuma lamaaf lama irraa eegalee mootummaan qabeenya galmeessuuf tattaaffii gara garaa taasisaa ture jira. Bara darbe keessa sirna galmee qabeenya onlaayiniin qophaa'ee dhaabbilee mootummaa hundaaf raabsamee ture. Gochi kunis kan raawwatamee ture dhaabbata naamusaatiin kan mudaman ture. Komishinichis hojjettoonni mootummaa irra caalaan isaanii galmaa waa akka hin dandeenyee fi akka didanii jiran gabaasee ture. Bara irraa eegalee komishinichi hanga waxabajjii qabeenya onlaayinii galmeessuuf akka itti fufu beeksiseetii jira. bara 2014 keessa immoo hojjettoonni mootummaa kaadhimamaa fi qondaaltoonni filataman hundi qabeenya isaanii akka ibsan yeroo murtaa'e kaayeetii jira. haa ta'u malee odeeffannoon jala bultiin gabaasicha irratti argame akka agarsiisutti yeroo barreeffamni kun qophaa'utti hojjettoonni mootummaa sadarkaa adda addaatti argaman hanga fi ta'an galmaanii sanada isaanii dhiyeessanii akka jiran dubbatama.

inni guddaan sirna galmee onlaayinii haaraa kanaan wal simsiisuu dha akkatee jala bultii kanarratti dubbataniti jiru. Fakkeenyaaf odeeffannoon akka laakkofsa kaartaa manaa, laakkofsa konkolaataa, laakkofsa herregaa dhabamuu yookiin darbuu hinqabu qabu jechuunis ni dubbatu. Akkasumas odeeffannoo guutuu yoo hin sirnichi dubatti deebi'a jedhanis jiru. Itti dabaluudhaanis sirnichi erga odeeffannoon guutamee booda ragaa toora intarneetiin ni kennina jedhan jala Waantonni mootummaa qabeenya isaanii yeroo galmeessan koomishinichi odeeffannoo sirrii ta'uu isaa akkamitti mirkaneessu akka danda'u gaafachuun shakkiin yoo jiraata malee sirni hordoffii mirkaneessuu dabalataa akka hinjirre ni dubbatu. Akka inistituutichi jedhutti hanga bara tti waggoota kurnan darban keessatti kaadhimamtoota mootummaa hojjattootaa filataman qofti qabeenya isaanii galmeessaniti jiru. Daarikteerri dhaabbata tiraanspaaransii Itoophiyaa akka jedhanitti guddinni rakkoon kun irra jiru ilaalcha keessa galchuun adeemsi galmee hojii ulfaataa ta'uu ibsaniti jiru. akkasumas odeeffannoo kana mirkaneessuuf qormata guddaa koomishinichaa ta'uu dubbatu. keessattuu qabeenyi galmaa'e maqaa namoota dhuunfaa adda addaatiin waan ta'eef irraa akka hin taasisa jedhanis jiru. sirna dijitaala haaraa kanaan muddamtoonni mootummaa hojjettoonni filataman qabeenya isaanii hanga waggaa lamatti gabaasuu akka qaban dubbatu. kunis qabeenya maallaqa jala bultii tapha 15 tti namoonni qabeenya isaanii hin galmeessine tarkaanfii bulchiinsa isaanii irraa eegale yakka bulchiinsaatiin akka himatamanii murteessaa jira. baattiiwwan dura komishinichi tarree ministeeraa fi qondaaltota naannoo poolisii fi abbootii alangaa federaalaa erguun qabeenya keenna hin ibsinu jechuun isaanii kan yaadatamudha. itoophiyaan fooyyeessa seeraatii bana taasiftee tarkaanfiiwwan birootiin sadarkaa idil addunyaatti malaammaltummaa ishee fooyyeessiteetti jechuun gabaafamee ture garuu malaammaltummaan biyyattii keessatti dabalaa jiraachuu ogeeyyiin irra deddeebiin dubbataatii jiru. hidhattoonni suudaan kibbaa weerarri naannoo uummattoota kibbaa ixaa itoophiyaatti raawwatan akka hinjirree itti gaafatamaan biroo bulchiinsaaf nageenya naannichaa obbo aandinna xashannaa fi ibsan. guutuu gabaasa kanaa akka itti aanuuttis isiniif dhiyeessa. gaazexaan ripoorter maxxansa isaa waxa bajjii kudha sagal 1912 afurii irratti hidhattoonni suudaan kibbaa weerara naannoo uummattoota kibba lixaa itoophiyaatti raawwataniiru jechuun gabaasni baasee dogoggora ta'uu fi weerarri humnonni suudaan kibbaa hidhatan raawwatanis akka hinjirre himanii jiru. naannichatti kan mudatee jireenya horsiise bulaan nyawur si wal kabate wali jiru. naannichi kallattii hundaan nagaa ta'uu eeranii era ni godi na omo ana surma sudan ki ban wal dange su awas ni nani cha hor fi qonnaatiin darbee darbee walitti bu'iinsii fi saamichi akka famu obbo ande ibsanii jiru. Naannawa daangaatii walitti bu'iinsaa mudatus mootummaan federaalaa fi naannoo mootummaa Suudaan kibbaa waliin mari'achuun furuuf hojiilee bal'aa hojjechaa jiraachuu eeranii jiru. Nageenya uummataa eeguun dirqama mootummaa naannichaatii jedhan qaamolee nageenyaa naannichaa qindeessuun xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu dubbatanii jiru. Obbo Aindinaat haala yeroo biyyattii sababeeffachuun. gabaasni gaazexaa rippoortar wata bajjii sagalii kuma lamaa afurii baase haala qabatamaa jirurraa kan fagaatee fi sirrachuu akka qabu ibsanii jiru hawaasni naannichaa hunduu qaamolee nageenyaa waliin ta'uun naannawa isaa akka tikfatu ajandaa finxaaleeyyiif gurra kennuu akka hin qabne hubachiisuu isaanii ragaan koomishinii naannicharraa arganne ni mul'isa. oduu Hogantoni biyyoota garee ta gare torba wago ta shanke seti malaka fi mootummaa ma biiliyoona biliona di walitti qabuun tika misooma biyyoota guddataa jiran keessatti maallaqaan gargaaruu fi piroojektii dolara tiriliona hedduutti tilmaamamu ijaaruuf waadaa galanii jiraachuun gabaafame Presidentina America Joe Biden yi fi hogan ton partnership for global infrastructure and investment ti run hoji kan dal qabani ti duru gutu kende fati Today we officially launched the partnership for global infrastructure and investment We collectively have dozens of projects already underway around the globe and I'm proud to announce the United States will mobilize $200 billion in public and private capital over the next five years for that partnership. We're here today because we're making this commitment together as a G7 in coordination with one another to maximize the impact of our work. Hoggantoonni biyyoota garee torbaa jii waggoota shan keessatti maallaqa dhuunfaa fi mootummaa doolaara biiliyoona dhibba jaha walitti qabuun bu'uuraalee misoomaa biyyoota guddachaa jiran keessatti maallaqaan gargaaruu fi piroojektii doolaara tiriliyoona hedduutti tilmaamamu ijaaruuf waadaa galanii jiraachuu gabaafame. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo fi hoggantoonni garee jisaban biroo maqaaraa paartnarship paartinarshiip foor gulobaal infiraastiraakshar andi investimenti jedhu wixata darbee walgahii waggaa isaanii bara kanaa keessatti irra deebiin jiru Biyyoonni guddachaa jiran yeroo baay'ee bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an kanneen akka weerara dhukkuba addunyaa qajeelchuuf gargaaran waan hin dhiibbaan isaan muddatu caalatti ta'u himuun fayyuuf ammoo isaanitti ulfaata jechuun joo baay'inaan dubbatan. Ameerikaan pirojektii biyyoota galii gada anaa fi jiddu qaban keessatti jijjiirama qilleensa furuuf gargaaran akkasumas fayyaa addunyaa walqixxummaa saalaa fi bu'uuraalee diijitaalaa fooyyeessuuf gargaaran deeggaruuf hoggoota shan keessatti deeggarsa doolaara biiliyoona dhibba lama fandii federaalaa fi investimentii dhuunfaa walitti qabdee jiraachuus ni dubbatama kun gargaarsa yookiin sadaqaa miti investimentii hundaaf bu'uura kan argamsiisuudha kan jedhan joo baayden biyyoonni faayidaa qabatamaa biyyoota dimokiraasii waliin ta'uun akka wal argan kan taasisu ta'uu ibsaniiti jiru baayden doolaara dabalataa biiliyoona dhibba lakkooman misooma biyyoota hedduu dhaabbilee faayinaansii misooma abbaa biyyummaa fi kanneen biroo irraa dhufuu akka danda'u dubbataniti.jiru.hoggantoonni xaaliyaanii kaanadaafi jaappaaniis waayee karoora isaanii kanaa kan dubbatan yoo ta'u isaan keessaa gariin isaanii addatti bahanitii jiru pirezidaantiin faransaay imaanaweel fi ministeeri mummee biriteen booris joonsan kan hin argamne yoo ta'u biyyoonni isaanii hirmaachaa akka jiran dubbatamaa qondaaltonni wayitaawasii karoorri kun biyyoota guddachaa jiran hedduudhaaf faayidaa qabatamaa kan argamsiisu yoo ta'u biyyoota fudhatanii. liqii keessa galchuu fi investimentii chaayinaa keessummeessitoota isaanii caalaa fayyadamoo taasisa jedhanis jiru. Baayden piroojektoota ijoo hedduu kan ibsan yoo ta'u isaan keessa piroojektii misoomaa doolaara biiliyoona lamaan aangolootti deeggarsa ministeera daldala baankii al-ergii impoort Ameerikaa dhaabbata Ameerikaa Afrikaa Global Cheferii fi dhaabbata piroojektii Ameerikaa sun Afrikaa irraa kan argame ta'u dubbatan miseensota jiisabanii fi gamtaan Awurooppaa waliin seenagal keessatti inni biyya sana keessatti dhaabbata oomisha talaallii baay'ee kan covid-19 oomishuuf danda'u misoomsuu fi gargaarsa ogummaa doolaara miiliyoona sadii tuqaa sadi ni kennitii fi talaallii biroo purojektii gamtaa awurooppaa hirmaachisuu akka qaban dubbatan ejansiin misooma idil addunyaa ameerikaa waggoota shan keessatti hanga doolaara miiliyoona shan fandii onnachiiftuu kunuunsa daa'immanii addunyaadhaaf baankii addunyaaf waadaa seenaniti jiru. biyyoonni jiisaban jiddugaleessaan galii waliigalaa biyyoolessaa isaanii keessa dhiibbantaa duwwaa tuqaa sooddomii lama qofaafi dhiibbantaa duwwaa tuqaa torbaa ammoo waadaa galame keessaa walakkaa gadi gargaarsa misoomaaf kan kennamudha jechuun dubbatanitti jiru maddi oduu keenya aljeeriya woobaafi. egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota oromiyaa fi ridda miidiyaa oduun argaa qopheeffanne kanneen hanga ammaatti turani. أدو يسي نجي سي سون كان ولين تورتي أني يعني جيف تي شرفي أغم ما كاميرا في تكنيكاتي محمد نوالين توري أبلي أو إف إم كان ينهفاني ولين تورتي غاري